weellisaan Oromoo falmata kabbade jechuun kaasikaas kumaara ka sirbi jedhu fasirbuun ka beekan bakkitti dhame ture irra dhabamuun dhaqaan oduu gan biraatiin dhalattuun Oromoo lammummaa Neezerlaandi taate atleeti Siifan haasan riikoordii aara galmeessite jirti gabaas qopheessin ka weellisa Oromootiif qabsaan mirgi dhalnama Hacaaluu Hundeessaa boonsaa eegidu yoogga tokko guutuuf jira. Hacaaluun dhiirsa baaf wareegamtu waan taateef baatii inni keessan wareegamkan yaadatamu qabaa yaadi qeerroo Oromoo kutaalee gargaraati rippoortara hinka kaayiroo irra dhagee loltooti shaabiyaa qotate bulaan akka qotate nyaanneef qormaati ta'aa jiruu jedhu bulchiisii yeroo kanaannoo Tigraay. Oduu gan biraatiin rakkoo siyaasa Afrikaa baafuruuf bulchiisii Joe Baayidaniitiin karama damjillii ergama addaba Afrikaa daawwannama roo lammeessoof keeniyaa jira kanallee irra dubbaan hoogganaan garee riphee lolaa Bokkoo Haraam bombiin dhahe of ijjeessu miidiyaaleen gabaasan duuti bulcha guddaa jamaata Al-Sunnaahaa Abuubaakar Seeko yookaan kanuurii biyyoota kaaba Afrikaatiif gammachuu guddoo jedhanillee garee tundunam kanaatiin booda obboleessisii habiyyoota kaabaaf lixa Afrikaa shororkeessuun beekan iswaap waliin wal taraaramuun rakkoo jabdu ta'uu dubbatamaa gabaas keenkardhaatiin waayee Bokkoo Haraam dubbaan Waxabajjii tooroba bar 2021 guyyaa wiixataa guutoo dordhaa dabar. Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduuwwan sa'aatii kanaa qabannee dhiyaannee jirraan Abiraan Birruutu oduuwwan sa'aatii kanaa isinitti hima. Artistii Qaaliin Oromoo Hacaaluu Hundeessaa wareegamuun hayyooti Oromoo qaaliiwwan mana hidhaatti kan guuraman waggaa darbee ji'a Waxabajjii kana keessa. Jiini Waxabajjii uummata Oromootiif barayyuu ji'a godaannisa hamtuutii jedhu qeerroon kutaalee Oromiyaa garaa garaa irraa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork dubbise. Ajjechaa fi hidhaa Oromiyaa irraa dhaabuu kan dandeenyu gamtaan yoo dhaabannee qofa jedhanii jiranii gabaasa Na'imaa Umar Siraajsa baaftu qindeesse. Artistiin qaroosa artistii Hacaaluu Hundeessaa lubbuu isaa darbuun hayyoonni Oromoo qaaliin mana hidhaatti kan guuraman waggaa darbee ji'a Waxabajjii kana keessa waan ta'eef jiini kuni barayyuu uummata Oromootiif yaadannoo seenaa cimaadha jedhan qeerroon Oromiyaa godinoota garaagaraarraa OMN'f yaada laatani. Baatiin Waxabajjii baatii Oromoon ilma isaa qaalii artistii Hacaaluu Hundeessaa fi hooggantoota siyaasaa itti dhabeedha. Dirreen siyaasaa dhiigaa fi caba lafee Oromootiin bal'ate ajjeefamuu gooticha Oromoo fidhamuu hooggantoota siyaasaa Oromootiin dhiphate. Yaadannoo waggaa tokkoffaa ajjeefamuu artisti Hacaaluu Hundeessaa waliin walqabatee qeerroon kutaalee Oromiyaa garaagaraa OMN dubbise. Baatii Waxabajjii baatii Hacaaluu Hundeessaa du'an hidhamtoota siyaasaa hidhaan dhabne waan ta'eef baatii baraayyuu gaddaan yaadatamtuudha jedhan. Mootummaan bilisiginnaa erga Hacaaluu ajjeesee dargaggootaam shamarran maanguddoota qotee bulaa daldaalaam barsiisaa barataa guutumatti uummata Oromoo hidhaa fi ajjechaan dararaa jira. Bulchiinsa Abiyyi Ahmad jalattiin daa'ima waggaa shaniitii hamma maanguddoota ganna torbaatamaatti hidhamaa jiraachuus kan yaadachiisan qeerroon kunneen qabsoo uummataa hidhaa fi ajjechaan dhaabuun hin danda'amu jedhan. Yeroo addunyaan qoqqobbii garaagaraa bulchiinsa bilisiginnaa irra ka'aa jirtu kanatti uummanni Oromoo hidhamtoota siyaasaa mana hidhaatti murtee malee hiraarfamaa jiraniif lallabuu fi dhimma isaaniif addunyaan xiyyeeffannaa akka kennitu godhuun dirqama jedhan qeerroon lixa Oromiyaa. Horroo guduroo wallaggaa irraa OMN dubbise. Waxabajjii kana keessa gadda guddaatu uumame. Hacaaluun immoo akka jiruun kan isa jibburre baay'ee itti dhaga'ame. Waraanni piipii baay'ee haala nama gaddisiisuun uummata Oromoo irratti yakka guddaa hojjeteera. Yoo danda'ame uummata Oromoo irratti qeerroon Oromoo akka jiruun bahee mirga isaaf uummata hidhameef falmuu qaba. Jiini kun ji'a yaadannoo artistii Hacaaluu Hundeessaa fi ilmaan Oromoo ajjechaa isaa hordofuun wareegaman cufaati kan jedhan ammoo qeerroo Arsii Bahaa Arbaa Goguu yoo ta'an sababa ajjechaa artistii Hacaaluu Hundeessaatiif kanneen hidhamanii fi du'an baatii itti yaadannuudha jedhan. Hacaaluu jechuun waan tokko waan kana jennee ibsuu hin dandeenyu. Waan osoo nuti yaadannu of jiraatannee jirra. Qabsoon waa hedduu nama gaafachaa kanummaa osoo jiraatu osoo kun jiru iyyuu tokkummaan uummata keenyaa akka addaan hin tokkummaan uummata keenyaa akka kana caalaa daran jabaatee injifannoo biraa galmeessanitti osoo itti fufee hin jedha. Hayyoota keenya kana kaan dhabne hayyoota keenya kana harka biyyatti akka buunu goonee baafachuu qabnaa. Dhumarratti qeerroon Oromiyaa irraa yaada kennan kunneen dhaamsa isaaniitiin ajjechaa fidaa yeroo garaagaraatti irra deddeebiidhaan ilmaan Oromoo irratti raawwatamaa jiruu fi hayyoota mana hidhaa keenya mana hidhaarraa baafachuuf kan dura caalaa tokkummaan qabsaa'uun fala filannoo biraa hin qabneedha jedhan. Weellisaa falmata kabbadaa bakka itti dhame ture dhabamuun dhagaame.
Welisa falmata kabada dabalate namoti afurjia dura magala finfinne nanno abbado jedamutti polisi finfinne tinkawani wajira polisi eka kananno shola jedamutti damani akaturan gabasun kenya ni adatamam yerosana sababa hidamu welisto toromo kaneri lalchise polisi oromia tudufe fudatamale nutuwan begnun qamnu jechun polisi finfinne matif devi kenetre guyota murasa boda sakuma jerame polisi oromia welisto ta kana konkolata fudachudan gara kampi polisi umnadda ulchin samagala galaniti dabarsusa matino emeniti manituran welisa falmata kabada dabalate warisolini jiran marsa lamaf mana murtiana galaniti diatani kanturan yotau polisin yero bella magafa chumale himata bane akka inqabane OMN no defate jiram turti yero era boda galaniti hidaman kanattis matis ta enamni khamu isandu biswakka indandenyetti durkamu maddi OMN dubise imejiram guyota murasa asittis welistota afran hidaman gidduti welisa falmata kabada dabame jirachu sa OMN no defano argate jiram akka namni OMN dubise jedutti welisa falmata niriota wali nidame giddu kan injirre yotau dabamumsa mati fi namota isabe kambiratti yaddo gudda umete jiram welisa falmata kabada dabalate qondalo ni adablisu ma oromo biro gara manahida awash arbatti dabar famu sani odefano saga matti garu manahida duran turan kesa dabamumsa ni male saka gefaman adda himbane rakko siyasa baha afrika furudaf bulchin sa joe bidenin kar madame jilli ergama da baha afrika da wanna sa marrola mesofi kenya demuda presidenti kenya uhuru kenya ta dabalate kondalu tawlano biyetti walini mariate tijram jilli ergama da united states kan jeffrey feltman in hogganamu kondalu ta dantala akasumas kawarana biya kenya walini mariachu media len kenya gabasajiru kondalon kunne ni motana gafitas gabbi gam fa afrika ratti mariachu isani embassy in united states ka nairobi jiru ifset jiram jilli kun imala bahagidu gale satti goden ogano tabiyota qatar saudi arabia fi united arab emirates walin mariate gara kenya imaludan dawanna sa ka marsala meso tumret jiram Dalatun Oromo lamuma Netherlands tate athlete Siifan Hassan Ricardi Hara galme sifte athlete Siifan Hassan Ricardi halaka galme sifte figicha fagenya metra kuma kudani henglo Netherlands tigafo tabajija bara kuma lamafdigdemi tokko dilbata gagge famiratti gabasa midale garagara na imam markindester Atleet Siifan Hassan fiigicha fageenya metiro kuma kudani biya Netherland henglo tiga geffamen Ricardi Hara galmeesun moyatte. Atleet Siifan Hassan fiigicha fageenya metiro kuma kudani biya Netherland henglo tiga geffamen Ricardi cabsuudhaan moachuushe maddeen oduu adda addaa gabaasanii jiru. Oromiya godina Arsiitti dhalattee kan guddatte Atleet Siifan waggaa 12 dura biyyaa bahuun Netherlanditti koola galtu. Ma gafatte bodas lamumma biyetti argatte waltajjiwan atletiksii heddo irratti biyadaach Netherland bakkabuun hirmata akka turte sena jireenya ishera barachuun ni dandama bara dabre ammo qophiishi shampiyoona atletiksii addunyaa dorgomame irratti fageenya lamaan kan meetira kuma kudhanii atleetonni Itoophiyaa ittiin beekaman dabalate shampiyoona taate turte umriin ishii waggaa 28 taate Atleet Siifan fiigicha metira kuma kudhanii Ricardo irratti cabsite kana daqiiqaa 29 fi sekondii 6 fi maayikiroo sekondii 82 yoo galtu atleet Almaaz Ayyaanaa kanaan dura olompikii bara 2000 fi 16 irratti daqiiqaa 29 fi sekondii 17 fi maayikiroo sekondii 45 galmeessuun hanga har'aatti riikardii qabattee turte dorgommii fiigichaa Waxabajjii 6 bara 2000 fi 21 dilbata kaleessaa kanaan Siifan Hassan riikardii addunyaa fiigicha cha fageenya metira kuma kudhanii dubartoota kanaan dura atleet Almaaz Ayyaanaatiin qabamee ture sekondii kudhaniin ol fooyyessuun injifachuu dandeessee jirti har'as henglootti riikardii addunyaa kanaa fiiguun hawwiikoo yeroo dheeraa ture riikardii haaraa kana fuuldura dorgomtoota kiyya daachii duratti fiigee isaan waliin gammachuu koo qooddachuu kiyyatti baay'ee gammadeetiin jira jechuushee BBC'n gabaasee jira umrii ishii waggaa 15 baqattummaan gara awurooppaa kan imal
galte championan addunya atlet Siifan Hassan qormata jirenya heddu khessa dabrun ammo atleto ta dubarto ta fagenya giddu galesa ba Afrika tif qormata cimtu ta tejirti Loltoni Shabia Konambulana Ka Kote Nyani Kormata Taka Jram Bulchin Siero Tigray Himetijram Tigafatman Biro Konna Tigray Doctor Abadi Girma Televisiona Tigray Takaimaniti Loltoti Shabia Mesha Konna Gubu Minanyata Samufi Kudrafi Mudrak E Konambula Balle Sudan Mati Konambula Harkaduwati Hambisat Jiru Yadisani Ka Televisioni Tigray Rafudane Kunoti kan tiiti yechobbet ameshash lay yeresa baabzaanya wota lay yeterasbet huneta na yallo ehe minim altibekno and mehektarum yeterasal yemil neger mekniyatum shabiyawochu kebet ndatota ndatars yallutno guyya rasasni irraya galgal qota taqonna ambulan kenya kana nu ineg qonna ambulan qormata meqa kesta ayti kan oyru qota tajiru sabni sas loltoni shabiya mana akkaimban akkan qotan nejidun lon sa jalanya tanijiru jala gubanijiru belada salle akkadina tilakkani wanya ta belada afta gubanijira papa yalle akkan soran kanya tani kan raf jala mumurani baballesani jiran minanya ta kan qonna ambula kenya haganda anya tani kana fi bishan itidabalani jeman kunambulan kenya akka inqotan gindi fi wanjo sa jalaje chapsan jalaguban gaveri inders muforna kambun sabrobeta nakatlobeta odumaden alara argane ngolamnam hogganane gare bokko haram abu bakr shekau halilla gare ripe lola iswap ISWAP jedamun irratti baname marfame jennaan bombi of irratti dhukaase of wareege jedha odeessi madaalaarra arganne ajjeefamuun nama kana biyyoota kaaba Afrikaatiif oduu gaariidha jedhamus Boko Haramiif iswaap tokkummaa uumuun waliin hojjechuu danda'u shakkiin jettu sodaa uumuutu dubbatamaa gabaasa Reutersii fi Sky News guyyoo aariyootu qindeesse. Boko Haram leader Abubakar Shekau has reportedly died after surrendering to ISWAP fighters in the Sambisa forest of Borno State. Hogganangare Boko Haram hidatto tripelo la swap jedamu marfame jennan bombo fidukase boso wagot afxe jira Sambisa khisatu fijese jedan Abu Muhammad Abubakar bin Muhammad al-Seku yohan kanuri jedam namgan nafurtami saddeetit hagbar kumla maf sagali titana bar kumla maf sagali imbod bulchangari chaguddam Muhammad Yusuf jefame jennan irra khormga amantal rusi taun balle fudat Boko Haram barnoti ammayya hanu barannetti buddenya kuna ram jechu sanit barkum la mafla mundefamt biyot ka Afrika Chad Nigeria Cap Cameroon kes bayinna sochot biyiti Muhammadu Buhari Nigeria ni moded daloti si qofsontane garen tunnamot kum soddomo la bujarrejes hum million la mimoqayef qabeñi san rabuqisu si ragale nagarses Sayer Sharia lab sunnat den dirsmale kunnamti salam dafat daka chani jesu dubartot mimida duman barumsatum nambutena den godachuf bombia gagara ge tumat nagad darbach ungurgudda khorat garenton halella barkum la mafti damahe kambilol tot gamta biyot afrika kaba khadanga mali jirrabante lubulol tot torbata mol galafa chuna kasumalle dug tatararu si gabasne tor broke away from Boko Haram in 2016 after pledging allegiance they swap dere sinio dubis islamic state west african province Vince Boko Haram Western education is forbidden in Oboleyan Turan lachu motumma Nigeria lol waggoz shani indurgari Abubakar al-Baghdadi ayessi mahamu khamurte yeswarriqon dubulcha Daisha Abubakar al-Baghdadi al-Qureshi imbo hogganangare Boko Haram kun kopaluluwa murte yesefadam suyal kaban namni khuroyero uga fi jefamu nisa imamuz halela tokumma jallo wani suwa piti nirraggod amen irsi malama fit das Abubakar sekudu nisa mirkana jedan will not be able to absorb Boko Haram fighters and consolidate its hold on territory in northeastern Nigeria. Yakko taksar bamir gnamoma jimla namrachis of gazette esito dabaletina mota koliye kakalun abile dila dunya khamu fachif tulol toti ful gonofatunen al-shabab Daesh if Islamic State in Iran and Soria yohan ISIS wali makan shoror kesito tjenani leni tmogafam al-shabab dargagot Boko Haram if barnoti ammayawa haram ISIS imo motum maslam
lama irani soria khisa tundesu fundani jedan jalqabe bar kom lama af kudani shan rajal qabe dur demu america tingam ta motumot adunya waran rabbanus garen tunjechun boko haram al shabab al qaida harakat al shabab al muhajidi tif taliban fa walin tokumma midafacho namot kom dibol if ticket duachru sito defa. Last month the armed group killed 22 farmers in two separate attacks outside the regional capital Maiduguri. Abu Ibrahim al-Shim al-Quresh, Abu Muhammad al-Shimahali, Abdullah Kardash, Tarad Muhammad al-Jarba, Faisal Ahmad al-Zarahani, Abu Abdullah al-Awani, Abu Bakar al-Baghdadi, Tif Abdullah Abdi Godane, Dabalate Sille Nabiddu Tiradum, Chofa Fudub, Doti Abu Bakar Seko, Tokumagari Tanatif, Jechunis Wapi Boko Haram, of course, Dir Smallama Fitdasi Kanuri Fwaregam, Abu Muhammad Abu Bakar bin Muhammad al-Seko, Yohan Kanuri Lafduga Godane Jedan. Allah sa mu ga kanmu a karkashin tutan manzon Allah muna shan ruwan alƙausara da watota OMN oduwan sati kana fakaban ne golam ne jira ko pilen ga nyaitu da wadda